Hiriyaan kiyya bilbila kiyya fuudhee suuraalee fi viidiyoo hedduu irratti ergi godhe. Garuu aappii duraa buufannaan na dide. Har'a aappii ajaa'ibaa takka buuseetan viidiyoo kiyya akkuma sanatti kunoo 650 deeffadhe. Kan takka nafin baay'ee tokko natti tole akkaataan itti deeffannaa isaas. Kanaafuu aappii kana isin ani immoo hawaasa Oromootiif maxxansa, muttaaba'aa kiyyaaf maxxansa jedhee isiniif maxxanse itti fayyadama. YouTube kiyya jala dhaqaa buufadha. Aappii kana barreeffama gubbaarraan kaa'a, maqaa isaa achumaan kaa'a, liinkii isaa achumaan kaa'a. Isa tuqaati dhaqaa, Play Store keessa isin geessa, achii buufadha. Akkuma dhaqxaniin immoo cufti keessa subscribe godhaa bira dabarfadha. Barumsi cufti isaa YouTube jalatti deebi'aa deema. Wassalaamu alaikum. Aappii kana gisee buufattanii akkasuma isinii fidaa, kabajamtoota hordoftoota kiyya. Aappiin kun immoo YouTube kiyya gararraaraan isinii ka'a, akka isinitti mul'atu bakka barreeffamaarra jechuudha. Liinkii isaas maqaa isaas. Aappii kana hogga dhuftanii isin garuu asirratti waan danuu fida aappiin. WhatsAppii, memory, lakkoofsa namaa waan bade hedduu fida. An garuu bakka footoo fi viidiyoo kana tuqee isin agarsiisa. Footoo hunda viidiyoo kan xiyyatti qabe kana tuqxanii. Sana booda kun akkuma kanatti isinii fida. Akkuma kanatti isinii fida isin cufaafu. Akkuma agartan kanatti isinii fida. An garuu bakka viidiyoo jedhu kanan filadha. Yoo viidiyoo argattanii viidiyoon kun cuftiyyuu isaan gube jechuudha. Viidiyoo kana cufa gubeen ture, an garuu inni immoo naaf deebisee jira jechuudha. Deeffachuudhaaf immoo akkam gootan isin galu? Amma viidiyoo tokko mallattoo right kana argattanii miti, of cinaatti mallattoo right kana yoo 686 jechuudha viidiyoon kiyya jechuudha. Amma rightiin itti godhan, right akka itti godhe argattanii, gaara bakka xiyyaa kana rukuta bakka tokkoof, kalas naaf gadi bu'ee jira jechuudha. Egaa obboleewwan kiyyaa, kanuma fakkaata. Audiodhaaf immoo, audio deeffachuudhaaf, footoo deeffachuudhaaf bakka footoo kan argattanii akkuma kanayyi right irratti gootan, akkuma kana bakka kana gaara rukuttanii achumaan isinii deebi'a. Kanuma footoon tokko viidiyoon tokko jawaara keessatti gubate taanaan takka nafu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.